داوتوتا قبي لبتا نجان كينيا كبجاف جلالا بكجرتني تسناغ وجهة قبي كينيا هراتي نمو برتوتا في برسيسوتا أوجيلي ون كلك عددا وجهتن حالك ميتين وجهتن مالك وجهتن إياه فتشوداف برتون كونن أوجيلي ون كلك عددا تكا كنيسان وجهتن يجراني برسيسوتا ولين كنيسان وجهتن أوجين كلك أسان وجهتن أوجي كميتي مال رامو وجهتن مسان كنيسان كلك نكونيوكان كنيسان وجهتن كونمو مال فيدلا تكانجرجا وجلون كالاكا كي ستغاتي بدر بمينيستر برنوتا وجيون كالاكا براتو تاكاباني في برسو تاكابان دورغومي غراغا جيساتري University of Science and Technology فنفني كي ستيجورا نانو روميارا مني برنوتا نانو روميارا كاسومس برسوني في براتوني دورغومي كانت ارغماني تجرو براتون ارغمانيس بكمتي ارغتاني كان سانجراني نمنيش اراكي تتافتي غياتو كوارا غودندا اجولوني لفاول فاكون لباتنا ماكون وجلون كالاكاتي في فنو كنران كنو وجيون كالاكا كنو جتنجرو مي وجيكا كميتي غالاني مالرا كنتو جتن كنجرو يا فناتي نورين تراسين جن يرون وجي كالاكاتسينو توكو فارتي كنن نكاكاسي ركولي عاصكي ستيكالاكانا ما فكينياف بورالي مسوما هنكنا بورالي مسوما تجرا هنكنا البودالي تكيم potential باسنيت فيدامو تجرا إذا كان فروض أفتكيم وانتينا كعازة كلاكاتي كان نازنسة تكفارتي إذا كان ركولي أواس كيسة جرام فروض منور مساس دركا قديرة تيونجرو كتا أفر راكاسة كلابين ساينس في تكنولوجي منور مساس كيسة نجرا تر أشوما برسوني تكو تكو نجرام برسدو كامل ما إسام فاونديشني أشي كيسة كلابا ساينس في تكنولوجي ونديسة ديجرو Achetekes boda tim madake egan termadake boda meshale berbach sana chikesati buwa injur esa san waltik indesuda yero jal kabati torbe daim torbe dubartota jiwan jar sarati agar sak yero jal kabati des egas boda san kaum sana taudan garana no tol gudde godin raile bekamte kaba nanur raile bekamte kaba inukun parti insa gudo physically sa muk kan dikor tu gara-gara warakata era latta fudani male enno konasite dc motor ave transmission jirit jirit cholte ke desetin transmission mata ki yome aske sas dc motor ave transmission ajra enno konammo screw blown ice jenusan yamu dc motor ri kalati mirgara gara bitatinanno hini kat yero sanammo hindi ba echusa mirgara gara bitatto gunanno mo ifitida yemmuu sana ammoo asittas harkisaa jechuun kan hunda maaneeji kan hin godhu kallattii kaarantichaa jijjiiruudhaan kanaattis irraa eegamu isa sanarratti humna barbaadataa asitti ammoo pires godhu qofa kallattii kaarantichaa jijjiiruudhaan pires godhu qofa kan ilaalu isa sanirraan adda jechuudha ammaas adaptashinii teknoloojii amma biyya keessatti madaqsuudhaaf kan biyya alaarraa jiru guututtu hambisu qofa osoo hin ta'in kan haara uumuu qofa osoo hin ta'in meeshaalee barbaachisoo ta'an warraan amma alaa bitan kana dura if danda'anii biyya keessatti akka oomishan. Dorgomichi baay'ee bareeda ture. Dorgomtoonni baay'ee ciccimoo kan dandeettii gaafatu ibsa gahaa gaafatu ammaas wantummaan ati fideewu meeshummaa ati fideewu. Kan si dorgomsiisu ta'uusaa isa san hunda keessa darbine dorgomichaa haala gaariidhaan xumurreerra. Dorgomtoota akkasitti hubanne malee guutuu guutuutu kalaqoota gara 1995 dhufe 1995 keessaa kan mana barumsaa gadii gadaanaa keessaa yoo xiqqaate nama 30 wayi isa san keessaa tokko fa'aa. Baay'ee hojii kalaqaa kana ni jaalata ni fadha ijoolleen yeroo taphattu inni taphan jaalatu akkoo biratti illee guddate kanaafuu maal hin taphanne yoottuun ani hojiin hojjedha siin jedha waraqati kana kaartoona cicciree maal je'ee marfeedhaan walitti suphaa baatirii kana cabsee qirxaana keessaa fuudhaa walitti suphaati makiinaa hojjeta makiinaa kana hojjetu mana barnootaa geessa ogguu mana barnootaa geessu barsiisonni si hojjetee. Anuma hojjete bakka erga hojjette guddaa hojjedhu fiti yaaniin gaafa kaan fuudhee makiinaa walitti suphee geesse
bakka mucaa eega akka gad dandeesse saayinsii fi teeknooloojii irra si galmeessinaa jaaniin ishii tole jeen bakka na galmeessaa fadhiin qaballee kanallee odoon ta'in guddaa hojjechuun barbaadaa jeen aan oguun guddadhe iskaavaatara kan hojjedheen. Rakkoolee hawaasaa akkatti furu kallattiin ta'ee haala kallattiidhaan illee furuu danda'a. Inni hojiilee gosa lamaa hojjetuun baay'inni girreetti illee bobee hojjechuu danda'a. Albuuda baasu irratti illee daandii bu'uuraalee misoomaa illee guutuu ni danda'a. Bu'uuraalee misoomaa yommuu guutu daandii yoo hin baane ta'e daandii san baasee haadhu du'aatii haadhu illee fe'e ilmaan illee hirsuu danda'a. Hojii kalaqaa kan eegalee waan xixiqqoo walitti funaananii walitti fiffidanii waan tokko uumuurraanidha. Isa booddee fooyyessee amma immoo gara kanatti dhufe jechuudha. Hojii kalaqaa irratti yeroo isaa makiinaa konkolaataa xixiqqaafaa wantoota kana hojjechuu irrattidha. Amma immoo rakkoo naannoo jiru furuu qaba jechuudhaan ka'ee kanan kana jechuu filadheef naannoon keenya naannoo oomishaa ture. Darbees immoo manattis bakka garaa garaa mana baaburaa gurguddaa gaafa deemnu harkaanidha humni bahee yeroo qisaasee tidha kan hojiin kun hojjetamu jechuudha. Kun garuu kiiloo sadii nyaataa jechuudha qodaan kun. Kiiloo sadii daqiiqaa tokko gidduutti qulqulleessee baasaa jechuudha. Kosiisaas abaqiisaas qulqulluusaa achiin baasa. Bannee keessaa baafnaa itti qadaannee hojjennaa jechuudha. Inni qulqulluunsaa kunuuti. Kosiisaa ammoo isin ittiin argisiisa baase. Achitti nama. Konborsaatoon kun qaamuma isaa haguugee kan argamudha. Jaarkaaniin kun immoo kan midhaan kana baatudha jechuudha. Midhaan kana bakka kanatti kan inni baatee jiru. Elektiroomaagineetiin kun bifa mormii ta'eenidha kan inni hojjetu gaafarraa wal arginu. Ariitiin isaa dabalaa deema. Gaafatti siqaa deemu immoo elektiroomaagineetii jechuun maraa shiboo fi ayiranii irraa kan hojjetamu jechuudha. Kun immoo faanii isaadha. Kosii sanaa fuufee kan gatu jechuudha. Asiin qilleensa fudhata. Kosiin immoo tuubboo sana qabatee achiin gadi bu'a. Kun qulqulluun isaa immoo asiin ba'a. Dorgommiin bareedaa ture anaaf gaa reefusa jalqabaate jechuudha. Dorgommii kana reefin jalqaba. Dorgomee jechuudha. Kanaan duraan dorgomnee jechuudha beekamtiin hin jiru yeroo san namni silaa akka dorgommii irratti dhiyaannu taasisu waan hin jirreef akka naannoottis dorgommii dabree jira. Ammas akka biyyaatti dorgommii sadarkaa sadaffaadhaan darbee jechuudha. Wanni aan hojjedhe maashina haamaa kombaayineera isa jedhamu kana maqaan isaa niiwu ooroo agiriikaalcheraal maashin kaampaanii jedhama jechuudha. Argeeras itti fayyadameeras naannoo keenyatti kenna godina Arsii Lixaati. Oomishatu baay'ata beektu naannoo keenyatti. Sababa kanarraa kan ka'e namoonni keenya sababa hanqina isaanii qaba. Hanqina maashinicha kanaa qaba. Hanqina san furuudhaaf jecha maashina kana hojjedhe jechuudha. Jalqaba gommaan isaa kophatti pilaastikoota diriiroo fi wantoota sasalphootti fayyadamee hojjedhe. Sana booda saraartuu pirootiraakteraatti fayyadamee bifa geengootiin saraare. Sana booda albee katarii jedhamtu takkaatti jiru. Isii sanaan muree keessaa baasee hapheessituuwwan akka aamirii kollaa uhuu kanneenitti fayyadame walqabsiisaa dhufe. Sana booda gommaa naa fakkaate jechuudha. Afur isaa godhee walitti qiqindeesse. Sana booda motoraadhaan walitti qabsiisaa dhufe. Qaama isaa gubbaa isaa kanarra qorqoorroo fi pilaastikoota sasalphoodhaan hojjedhe jechuudha. Katarbaayinichi isaa akkuma beekamu shiboodha. Hin mul'ata. Keessa isaa wanni jiru ammoo dhagaadha. Injiinii beenzila xiqqoodhaanis boba'aa xiqqoodhaanis ni socho'a. Injiinichaan socho'a jechuudha. Motorri isaa ammoo dinaamoo miinii DCC jedhamtu fayyadamee hojjedhe. Raadiyoowwan durii kanneen moofan keessaa baasee kan caccaban keessaa baasee walitti qindeessuudhaan isa jiiriiwwan isaan jedhaman walirratti qindeessee hojjedhe dhiyeesse jechuudha. Yeroo ijoollummaa isaa irraa kaasee mukkeen garaagaraa dhoqqee wantoota garaagaraa walitti suphuudhaan walitti qabuudhaan kalaqa wantoota fakkaattii
فكيسو في أكيسوران باي سوتشوساتور نويرو سنتي كولفاتور ما ألقو تشاجر دائم نكون جنة لولانستور ليسيا تيمو هركان وانك كابيني وايم مانتيني إلا كن مال مال جتشاتور إني مو خايو تو سمو إساكيسا بوركا سنا في يروبا إسانا سوتشي باي أعرف سيساتور وانتو تجارا جارا رشا كلاتور سنا مولكابته إني مو يروسان كاكاوم ساوراتي ارمو كانا غوددي سا كانا وان بربادوف سوسوچين اساس نوفي سينجل يرون اني فات اساله وكان اونلاين اسا ارتي كانا ديسيمو سين برباچي سو كوني مو اتي برنوت كي قف براتا وني كوني مو سيف غاري متي ديس واسي ورانو دندا واسي مرو دندا جيتالو لاني تري اني كانن دغيني اكاتان تديغر يرو توكو بر دربي فمل ماف كود افور يرو اورميا ارتي اداما ارتي دفي درغومو خلق اسنا بيفا براتي نيو هولاند وان جدو توكو جلقبي شيبو في كارتوني وليقبي ارغاسي من برمسا ارغني ديمه من برمسا ام اسلالي وانتچسون اكني غاري تارو غرف ولدرت غارما صوبته نوامي بلبلال ماليدا اباس انتيغر ووجدني نديغرو ندنيغرني اسان مو نديغرو دافي نمني اسان ججبي سوفي اسان ككاسه وان كان اكيسا كسينن غدون جروان ني جديم نوامن ارغ نوامني يون داكو ما موچا كان انديغر جدين موچا كان اسين برنوت الرابلي سوتي جرتون جدين ان يوسن مودنور ان انم سنه ون ني جديف دامني كون يروبا ييك وانا اساديسه هلكن غويا ساجات يرو ان رافي جدي اسال لولا توريتو جرو كان الراكيت برنو تساق واتشوك أبا إرقا قواتي بودا وان كان أجة توانجي دور راكي إرقاس لولاني توريزيني موبال ليساجر تو إرقان جريني برسوتا نوبال ليساجر روحر الراكاساتي جبهساني نانجدن خلاق كان خانونو جدي أرقاف وكان دوال تشيسود أفقانان إيس إلكترومغنتزم اندكشن كان جدودا كوني مون إلكترومغنتزم كان جدو مكون شبو مرا دافيفي ماغنيتيدان حالا كاميتنين سدركا بادياتس سدركا ماغالاتس حالا كاميتنين اتفايا دمو دندين امرا اومني ركاتاتي جرا كورازيدان فايدما مناتس مو يرو ابسامبا دوشاما بيتودني ركاتاجرا كانا اكاميتني ريسودندا كوني كاني ارغانو نوتي اوانتو تنانورا قرشي باين غافن قرشي غودان بربان رحالا كاميتنين حالا سلباتي وانان راه جدي امتاف ديس كان جدودا اني منا كوت تفايا دماجرا اونلاين تفايا دماجرا منا بروم صبرتون را فايا دماجرو وجتاني فيفس فايا دماجرو وانتنان را وانت افي كراتو كونيمو منا بروم سا كي ستي برنوتا والقبسيسه قبيي رجرا وانت حالا كنافن ار كان وجدي ديس رجالمو امتني كان حالا سلباتي وانان راه جدي تفايا دموني دندا ركو امتا نيفورا يسمون كورازي هارا باديات تتركتانو كان هوجتاني على سلباتني يرو ابسامبا دتفايا دمو منكيسة تتبساتو امبولي اباواتي شانيتي كان افتو كوني ماغنيتي في شبو كوباري مرادا مرا اما مرام باي اتادي مون هم نساس دبلو دن دا وانتف على كنافن ركو امتا كان ننفورا كان انجدون ميشا كالاقا كان الاسي يجتو ورقارا غافو داتيرا بيرون بارنوت روميا دكتور تولابرسو maallaqa kuma kudhanis nu biratti dhumu dabalani nu kennan yeroo baay'ee isaan galateeffana nu jajjabeessu isaaniitiif jechuudha. Hojiiwwan kalaqa akka kanatti hojjetaman kunneen kanneen har'a beekamtii argatan beekamtii argatanii taa'u osoo hin taane kana caala immoo akka cimanii hojjetanidha warreen beekamtii argatan kun kan isaan dubbatani. gun anara kayas duf hages mara de garsin juru anaratti jollen ibaste mulisun fet min sodatti sodasan kutukam an khanakan nagode sila manabar sterkat kufa kuta jarra kase sila dufe agamat bekam isakana gara sibila ta jijire jenin naman sanuma fu sodanin berpaches isakana amma aseter muka fi plastikota kan ture kan gara sibilota gara gara di jirudan specification of manuala designer egan gurti kende saboda egan kende fade boda ujiti sene isasan kan elik nada fuel dan ojot electric kan gode kan ala ragal chun biye ke tamse sharaf ala le adunya file kan jil qaba gate electric kan dan ko ojot ke skaba tra ojot chudam ro hawinko gara fulirratti wantootuma rakkoon naannoo keenyaa furanii irratti jechuudha jechuudha amma gara fulirratti
mana barumsaa keenyadha kan nu deeggaree kana kan na bira dhaabbate akkaataa kanatti na ijjechiise jechuudha. Manni barumsaa kun ammas karoora bara dhufuuf maallaqa nuu kaa'e qaba. Isattis itti cimee jechuuf qophaa'an jira. Wantoota rakkooma naannoo keenyaa furuu danda'an kanarrattidha kan an xiyyeeffadhu jechuudha. Fuula duratti maashinoota kana gara maashinoota sasalphoo amma hojjenne kanarra gara maashinoota ciccimootti jijjiirre. Kana amma wanni isaaf hin jiru ammayyuu akka tasaa iddoo dorgommii saayinsii fi teknooloojii Addis Ababaa yuunivarsiitii irraa osoo dhufaa jiru na jalaa miidhame hin socho'aa ture beektu baay'ee deema. Sababa saniif na jalaa honna ta'e jechuudha. Hojiin kiyya gara fuula duraatti maashinicha kana isuma kana jechuudha. Sona qofatti dabaluudha malee wanni isarraa hafi hin jiru jechuudha. Isa kana kanas sibiilota ciccimootti jijjiirree hojjennee dhiyeessuun ni danda'ama jechuudha. Fuulduratti gaariidha. Daa'imni kun fuulduratti nu qofaaf otoo hin taane, godinaaf otoo hin taane, naannoo qofaaf otoo hin taane, biyyaaf. Waan kana New Oro Agricultural Machine Company kan jedhe kana ekspoortii akka inni godhu impoortii qofa yaadota uummata adii uummanni gurraachi waan tokko oomishee dhiyeessuu hin danda'u. Isa dura jedhamaa ture san akka inni hundeedhaa jijjiiru kanarraa eegaa jechuudha. Irra caalammoo kan caala moderni godhee hojjechuudhaaf gara fuulduraatti kana yaaliif hin hojjedhe waan ta'eef moderni godhee immoo kan kana caalu hojjedhee uummataaf dhiyeessuudhaaf qophiidha jechuudha. Dorgommiin bareeda ture garuu iddoo tokko tokkotti egaa wantoonni nama jalaa lo'anii dorgommii tokkoffaa sadarkaa keessaa nama hambisan hin jiru. Ani immoo sadarkaa keessaa hafe hin jedhu ammas itti cime hojii kana jijjiiree hojjedhee uummataaf dhiyeessuudhaaf qophiidha. Kaayyoon isaa kalaqa barattootaa fi barsiisotaa jajjabeessuu kalaqa biyyattii jajjabeessanii kalaqaan rakkoo uummataa hiikuu hojii uumuu kaayyoo egzibishinii kanaati. Meeshaalee qulqullina barnootaa ittiin mirkaneessine jennee qabannee keessaa tokko kalaqa jajjabeessuu fi ijoollee ogummaa barsiisuudhaan wal qabata. Isa kanaan wal qabatee biiroon barnoota Oromiyaa xiyyeeffannaa addaatti saayinsii fi herreegaaf kanneetiin bara darbee irra caalaatti kan dur daran hojjechaa turre. Isa kanaan milkaa'ina gaariidhaan sadarkaa biirootis tokkoffaadha kan ta'e. Sadarkaa lammaffaa mana barumsaa keessa tokkoffaa irratti kan mo'anne. Sadarkaa tokkoffaadhaanis tokkoffaatti mo'anne. Barsiisaan barsiisaa naannoolee biraatti hojii dorgommii tokkoffaatti kan ba'e. Kuni ka'umsa gaarii biyyi teenya badhaadhinaaf qabatte kan nama agarsiisudha. Akka biyyatti badhaadhina hunda galeessa finna jenneetiin kan qaban. Badhaadhina hunda galeessa san fiduudhaaf oomishaaf oomishtummaa keenya dabaluu qabna. Oomishaaf oomishtummaa dabaluudhaaf ijoolleen keenya kalaqni isin manneen barnootaa keessatti kalaqxee guyyaa har'aan tanaa kana fidde kombaayinara midhaan haamu. Kan midhaan facaasuu fi kan midhaan tumee manatti galchuu kan qopheessaa jiran kanaan kan mo'achaa jiru jechuudha. Dorgommiin akka biyyaatti akkuma beekamu dorgommiin kun kan jalqabu mana barumsaa irraayi. Nu barsiisota ni leenjisna, laaboraatooriidhaan leenjisna, hojii kalaqaatiin ni leenjisna. Isaan dhaqanii barattoota leenjisu, laaboraatooriidhaan barsiisu. Achiin booda mana barumsaatti, mana barumsaa irraa aanaatti, aanarraa godinatti, godinarraa naannootti. Kan hundumaa irrattuu dorgommii eega godhanii ijoolleen dorgommiidhaan injifatanii naannoo gaanii booda akka guutuu biyyaatti immoo dorgomu. Kanaafuu baay'ee gaariidha. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo hojiiwwan kalaqaa jajjabeessuudhaan dhaloonni ammaa kalaqaan rakkoo hawaasa keenyaa furuu irratti akka xiyyeeffatu jechuudhaan kan isaan amanatii jiran keessattuu labatni ammaa hojii kalaqaatiif xiyyeeffannoo kennuudhaan hojii kalaqaatiin rakkoo hawaasa isaa akka furuuf xiyyeeffatamee hojjetamuu qaba. Biiroon barnootaas kanarratti cimsee kan deeggaru ta'aadha kan isaan jiran. Guyyaa saayinsii addunyaa sababeeffachuun akka biyya keenyatti immoo hojii agarsiisa kalaqa. Barattoota barsiisota yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Finfinnee keessatti sagantaa qindaa'e kanarratti barsiisonni keenya barattoonni keenya kan Oromiyaa irraa dorgoman tokkoffaa waan baataniif gammachuu nutti dhagame ibsuuf kalaqa jajjabeessuu qabna. Biyyi tokko kan jijjiiramuu danda'u kan guddachuu danda'u saayinsiidhaan. Saayinsiin kalaqa qaba. Saayinsiin beekumsa qaba. Saayinsiin dandeettii waa hojjechuuti nu gonfachiisa. Saayinsiin biyya jijjiira. Kanaaf isin waan mo'attaniif, goota keenya waan taataniif, goota uummata keenyaa waan taataniif mootummaan keenya isinitti buunee jira. Biiroon barnootaa isinitti buunee jira. Akka Oromiyaatittis ammas kalaqa bifa wal fakkaatuun gumiin kalaqaa mana barumsaa keessatti jabinaan akka jiraatu namoonni kalaqa isaanii akka baasan hin goona.
warramu jajjabate dufe kan hamile isani jajjabesun hojin kalak asani industry wajini sakata walitti dame projecti sargate wanti kesan kun qabataman akka dugomu biirun barnota ka isinde garuta u mirkane sun barbada iradebe baga gamadan ganda wotota kenya ojile won kalaka barattoni fi barsisonni ojetan kan kendesine sinidesine kana fakkata oji kalaka tifti fanno kenu fi rakko awasa furu ratti fulle fajjunmo dalota marra egama arab jinne kan kendefanni kan mangolam koppiccha olin ani fadal santori nema turbani no agodu wan wordo faturtanif galanni kenya gudada fayata